Ashama harka fuunee dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya kun Risaa Miidiyaati. Akkuma beektan Risaa Miidiyaan toora intarneetiitiin haala yeroo biyya keenyaa saba keenyaa ilaalchisuudhaa fi ijaarsuudhaan odeeffannoodhaa fi yaada adda addaa kan isinii dabarsuudha. Yookaan immoo biyya keenya keessatti saba keenya keessatti karaa siyaasaatiin, karaa dinagdeetiin, karaa hawaasummaatiin, karaa adda addaatiin maaltu deemaa jira, maal nu wayya waan jedhu yaada ogeessotaatii fi beektotaa kan irratti dhiyeessinuudha. Akkuma kanammoo ijoo dubbii adda addaa waan ta'an haala yeroo odeeffannoo haaraa jiran irratti hundaa'uudhaan yaada adda addaa xiinxala gaggabaabaa wayiillee irratti kan dhiyeessuu yaalluudha. Sagantaan kun eega jalqabamee bubbuleedha garuu sababa adda addaatiin addaan ciccitaa amma har'aa gaheera. Inni amma jalqabnee itti deemnaa amma yeroo kana kan isinii dhiyeessuudhaaf deemnu aanaa fi Anbafqaaduu Morodaati. Waa'illi immoo kan kanaan dura miidiyaa adda addaa irratti miidiyaa biraa irratti wajjin hojjechaa turre Magarsaa Boonaati. Amma Magarsaan gara Risaatti makamee isaa wajjiniin itti fufnaa jechuudha. Namoonni biraas immoo kanarratti miidiyaa kanarratti dhiyaatanii warri yaada keessan geeddaruu sabaaf dhiyeessuu yaaddanu irratti dubbachuu barbaadan hundumtuu irratti hirmaachuu dandeessu. Miidiyaan kun kan keessanii jechuudha. Kanumaafuu gaa waa'ila koo obboleessa koo Magarsaa Boonaa baga nagaadhaan immoo Risaa irratti wal arginan siin jedhu. Baga wal argine Bafiqaatu. Egaa Magarsaa akkuma dubbadhe amma saba keenya keessatti wanti adda addaa deemaa jira. Keessumaa immoo dhimma siyaasaa kana irratti waa baay'eetu biyya keenya keessaa dubbataa jira. Namni du'aa jira, namni dhiigaa jira. Kun waan nama gaddisiisuudha. Kanuma gurra wal buufnee wal bira darbinaa yoo danda'ame fuula duratti waan kana irra deddeebineetu iyyuu haasa'uu yaalla. Amma ijoo dubbii keenya keessaa har'a waanuma lama duwwaa irratti dubbanna. Tokko ati biyya Kaanaadaa jiraattaa, Torontoo jiraattaa. Muummichi ministeeraa biyya Kaanaadaa Justin Trudeau tibbakna kana Itoophiyaa deemaa jiru. Itoophiyaa daawwachuudhaaf ta'uu dhiisuu danda'a isarratti dubbanna. Deemaa jiru guyyaa 5 achi turu jedhama. Guyyaa 5 jechuun guyyaa baay'eedha. Yeroo ilaalamu bulchaan biyya tokko deemee guyyaa 5 oo baay'ate guyyaa 3 akkana kan turuu danda'u guyyaa 5 achi deemaa jiru. Maa inni sababni isaan achi deemanu maaliif namoota keenya keessaa waan tokko deddeemaa jira. Justin Trudeau maaliif gara Itoophiyaatti deemu? Maaltu jedhamaa jira gara Kaanaadaa keessaa? Mee kanaan jalqabnu. Tole Bafiqaatu gaariidha. Gara Kaanaadaa keessaa Justin Trudeau sadarkaa duraatii fi imaltuu isaa guddoo Afrikatti godhuudhaatu waajjira muummee ministeeraa Kaanaadaadha. Guyyaa sanbata dabaree baattii tana ji'a kana Febraarii takka irratti miidiyaadhaaf ibsa kan inni turanii imala isaa kanarrattis biyya 3 akka daawwachuu deemu. Duraa biyya Itoophiyaa magaalaa Finfinneetti akka bu'uu fi sanbooda ammaas Finfinneera imala isaa fixatee booda hajaa dhimma isaa fixatee booda Senegaal Daakaar akka dhaqu. Senegaal irraa deebi'ee ammaasiin biyya Jarmanii Munik Firaankfurtitti konfiransii nagayaa kan 2020 waan jiruuf jecha kan guyyaa 2 achitti deemu guyyaa Jimma taa'ee galee ila hanga guyyaa 2 deemu waan jiruuf jecha achirratti qooda fudhateetii biyya deebi'aa jaameetii mama. Imalli inni deemu kunis imala dheeraadha. Boru ganama jechuun Febraarii 6tti biyyarraa baheeti. Febraarii 14tti deebi'a jaameetii eegama. Imala deemu kana keessatti irra guddaa immoo magaalaa Finfinnee dabarsuudhaatu himama. Akka magaalaa Finfinneetti bu'een akka miidiyaan garaagaraa himaa jirutti muummee ministeera Itoophiyaatti wajji kan wal qunnamuu fi isaa wajji marii akka qabu sagantaa karoora akka qabuu fi lama dammaasiin pirezidaantii Itoophiyaa Saalawarq wajjinis akka marii qabutti himamaa jira. San qofa osoo hin ta'in marii sadarkaa biyya Itoophiyaatti mootota Itoophiyaatii fi jechuun piraayim ministeera Itoophiyaatii fi pirezidaantii Itoophiyaatii wajjin mari'atu caalaa
walgahii takkaatutu magaalaa Finfinnee deemaa jira. Walgahiin tunis walgahii gamtaa Afrikaa tokkummaa Afrikaa kan 38ffaadhaatitu biyya Finfinneetti deemuudhaaf qophii guddaa irra jirani. Walgahii tan ammaasiin milkeessuudhaaf amma miidiyaan biyyaattis akka himutti karaa nagayaatiin poolisiin Finfinneellee xumurachuu isaanii waan silaa barbaachisu karaa nagayaatiin xumurachuu miidiyaa irratti himamaa jira. Walgahii tan irratti akka himamutti walgahiin tun ta'addaa yeroo ammaa tana walgahii 38ffaa irratti moototiin addunyaa Afrikaa qofa osoo hin ta'in warri biizinasa adda addaa guddaan hedduun akka achirratti argamanitti himamaa jira. Trudoon hoggaa hoogganoota biyya Itoophiyaatiin wajjin wal qunname booda walgahii sanarraa qooda fudhachuudhaan akkasuma ammallee hooggantoota addunyaa achirratti argamu wajjin wal qunnamuu fi warra Afrikaatii wajjinis irratti mari'achuudhaaf ta'uu himama. Sagantaa Trudoo keessatti wanni inni karoorfate wanna miidiyaa isaa Twitter isaa gubbatti guyyumatti aanu akka ibsatti waa sadiif akka deemu takka haala jijjiirama qilleensaa akka hangafaatti fudhatee haala jijjiirama qilleensaa addunyaadhaa irratti mootota addunyaatii fi warra Afrikaatii wajjin marii guddaa gaggeessuudhaaf akka saganteeffate maqaa kanarraa bakka bu'ee lama dammaasiin guddina diinagdee guddisuu irratti biyyoota Afrikaatii wajjin akka mari'atuu fi keessattummaasiin haala nagaa addunyaa irratti cimsanii akka warra mootota Afrikaatii wajjin haasa'u. Yeroo guddaa akka miidiyaa irratti himanitti akka oduun Kanadaa jirtutti wal qunnamtii cimtuu Afrikaa wajjin hariiroo Kanadaan qabaattu cimsuudhaa fi jaameetii himama. Sanbira dabareen maasiin hoggaa Finfinneedhaa raawwate akkuma hin jedhe Senegaal dhaqa. Senegaal haga inni buluun beekamne Senegaal tureeti. Walgahii guddoo tokkaa jira ammas magaalaa Munik akkuma reefu jetti. Konfiraansii ammaan tana Munik Security Conference 2020 jedhanii kan ammaan tana Munikitti qophii guddaa godhantu jira. Sanirratti argameeti achi booda dhumarratti biyyatti gala jedhamee jira. Guyyaan Feebruaarii 6 jechuun boru asirraa baheeti. 14tti galaa jedhaniiti miidiyaa irratti himaa jiran gaa tana Bafiqaaduu oduun Kanadaa irra jirtu. Ayyee baay'ee gaariidha. Akkuma beekamu walitti dhufeenyi Kaanadaatii fi Afrikaa waggaa baay'eedhaaf seena qabeessa. Ammallee guddina biyya sanaa keessattis Afrikaan sabni Afrikaa kan baqatee achi deemu kan kanaan duras immoo garbummaadhaan deemee jedhee guddina biyya sanaa keessatti gaheen inni taphate waan guddaadha. Ammallee sababa adda addaatiin namoonni Afrikaa irraa gara Kaanaadaatti deeman kun waa baay'ee Kaanaadaadhaaf hojjechaa jiru. Kaanaadaanis amma tokko namoota baay'eedhaaf daawoo ta'uudhaan namoota biyya isaanii keessa jiraachuu dadhabanii baqatanu kana baqattoota kana walitti qabuudhaan daawoo kennuudhaan biyya beekamtuudha. Kun waan gaariidha. Kanaafuu saba Afrikaa wajjiniin lammiilee Afrikaatii wajjiniin walitti dhufeenyi Kaanaadaan qabduu fi waan guddaadha jechuudha. Akkuma kanaan yeroo hundumaa Kaanaadaan Afrikaa wajjiniin bakka adda addaatti hojjechaa jirti. Ammas immoo isa tokkummaa Afrikaa AU African Union jedhamu kanaa wajjiniinis immoo karoora adda addaa baafatanii akka hojjechaa jiranudha kan gabaabamu. Keessumaa immoo African Union gamtaan Afrikaa ammaa kuni ajandaa bara 2063 keessatti xumuruudhaaf qopheeffatan karoorfatan qabu. Ajandaa kana keessatti guddina yookaan misooma hawaasummaatii fi diinagdee dimokiraasiidhaa fi bulchiinsa gaarii irratti nageenyaa fi tasgabbii irratti hojjechuudhaaf piroojeektii guddaa qopheessanii irratti socho'aa jiru warri AU kun yoo jaraaf ta'e. Kanarrattis Kaanaadaan gargaarsa gochaa jirti, gochuus barbaadaa jiru. Karaa biraatiin immoo African Continental Free Trade Area waan jedhamu uumuun yaadamaa jira. Maaliif waan Afrikaan qabdu karaa diinagdeetiin gara biyya lixaa kanatti dabarsuudhaa fi gurguruudhaa fi asiin immoo fudhachuudhaaf waan Afrikaan barbaachisu fudhachuudhaa fi Free Trade Agreement nagada bilisaa kana keessa hojjechuudhaaf innillee ajandaadhuma sana keessa jira. Kanas deeggaruu hin barbaadu warri Kaanaadaa kuni akka ibsamaa jirutti kana deeggaruudhaaf keessumaa immoo komishinii gamtaa Afrikaa kana gargaaruudhaaf Kaanaadaan yeroo ammaa
amma ammaatti jechuudha. Doolaara Kaanaadaa miliyoona 17 ol baafteetti. Kun kan salphaa miti horii kana duwwaa baasuu ittuu hin ta'in immoo horiin sun maalirra oole jechuunis waan irratti hojjetamudha. Karaa biraatiin immoo waa tokko irraanfachuu hin qabnu yeroo ammaa biyyooti lixaa kun Chaayinaadha wajjiniin wal dorgommii guddaa keessa jiru. Chaayinaan yeroo ammaa Afrikaa keessatti garmalee babal'achaa deemaa jirti. Keessumaa infraastiraakcharii kanarratti waa baay'ee hojjechaa jiru. Kanaafuu Afrikaa hawwataa jiru. Waggaa waggaadhaan hooggantoota Afrikaa biyya jaraatti waamanii jarrillee piroojeektii mataa isaanii qopheessanii Afrikaa irratti horii gannaqaa jiru. Kun immoo warra bahaa kana warra lixaa kana gammachiisaa hin jiru. Ameerikaas Kaanaadaas warra Awuroopaaf taanaan gammachiisaa hin jiru. Karaa danda'ameenii walirratti dorgomuun hin jira. Afrikaa hawwatanii ofitti qabachuun kun hin jira. Siyaasnis achi keessa jirti jechuudha. Garuu wanti keessa argamu jiraannaan itti fayyadamuun gaariidha. Egaa maaliif kaafne waan kana namoonni keenya tokko tokko maaltu mul'ataa jira amma gaafa Justin Trudeau Afrikaa deemanu kana keessumaa Itoophiyaa keessatti waan isaan godhan irratti namoonni keenya tokko tokko warri biyya alaa jiran akkuma rakkina amma biyya keenya keessa jiru jechuudha. Oromiyaadhaaf keessa jiru wal qabate keessumaa lammiin Oromoo biyya Kanaadaa jiran biyya Ameerikaa kun jiranu bilbila dhuunfaa muummicha ministeeraa Kanaadaa kanarratti bilbilaati waa'ee sabni keenya rakkina sabni keenya keessa jiru rakkina Oromoon keessa jiru itti dubbadhaa jedhanii duula adda addaatu godhamaa jira. Tekstiin asii achi deddeemaa jira. Kunis gaariidha taanaan gurra buusuun gaariidha. Eega deemuun kee hin oolle maaliif biyya lixaa kana keessatti ati taaksii kaffaltee jiraatta. Kabaja siif qabu hooggantoonni biyya kanaa waan ati jettu hin dhaga'u. Gartoonni paartii jaraa konstituensii kee keessa dhufanii filannoodhaa fi si barbaadu ta'a. Kanaafuu waan ati jettu dhaga'uu barbaadu. Karaa kanaanis gurra buusanii biyya keenya keessa waan jiru keessumaa saba Oromoo irratti waan Oromoodhaaf gidduutti waan ta'aa jiru kana akka karaa nagaatiin dhumuu danda'u yaadas kaasanii mootummoota Itoophiyaa qondaaltota mootummaa Itoophiyaatti wajjinis hin dubbatu ta'a wanti jedhu hin jira ta'a. Kanarrattis abdii qabna. Waan kanarratti wanta nurra darbe yoo jiraatte gabaabaadhuma nagarsan nutti miti gara ittaanutti immoo deemnaatiin. Tole Bafiqaadu waan bareeda kaaftee dhugaadha. Akkuma ati jettetti amma bobbaan ammaan tana imalli Piraayim Ministeerri Trudeau'n ammaan tana Afrikaatti godhu kuni ta dura dhuguma ammaan tana Chaayinaan Afrikaa qabachuu isaanii kanarraa warri dhihaa kun warri lixaa kuni hedduu yaaddoon guddaa waan isaan qabatteef isa keessattuu Kanadaatii fi Ameerikaatii fi warri biraatiis duratti Chaayinaa caalaa namni Afrikaa fi hedduu Itoophiyaatti tana biyyoota naannoo gaafa Afrikaa kana hedduu quunnamtii hariiroo cimtuu waliin qabu isaan ta'e osoo jiru amma Chaayinaan boodara dhuftee isaan kana dhiibaa isaan caalaa argamuudhaaf hedduu isaa yaachisaa jira. Haalli kun isaan dirqeechi dhaquudhaatu mala amma ilaalamma Kanadaa keessa torbaanitti balaleessee takka bara xayyaarri biyya Finfinnee irraa ka'ee Itoophiyaa irraa ka'ee Kanadaa dhufu haga murtaa'e torbaanitti guyyatti tokkummaa gabboo ta'a. Chaayinaa keessatti amma sababa dhukkuba amma koronaa vaayirasii kanaan odeeffannoon babahaa jirtu. Torbaan tokkotti xayyaarri Itoophiyaadhaa torbaanitti yeroo 35 Chaayinaa dhaqee dhufe jechuudha. Hagam takka Chaayinaan Itoophiyaa wajjin yeroo cimtuu akka waliin qabdutu nama gadisaa jechuudha. Kanaafuu gaajirri dhiyaatis ammaan tana fiiganii warri wal godhaniif takka tanuma lama dammaasiin Kanadaan keessattuu Itoophiyaa fi Afrikaa illee biyya sirnaan gargaaraa turte keessa akkasuma ammallee baqattoota illee hedduu wal qubachiise Kanadaa keessatti takka isiidha. Lama ammaasiin Kanadaan keessattuu akkuma yaadaatiin maqaa sana kaafte intarneet irratti Trudeau'n Piraayim Ministeerri Kanadaadhaa biyya deemu deemaatii takka gaafa Afrikaatti deemu deema. Waa'ee Oromootiif dantaa Oromoo irratti namni telefoona Trudeau'dhaa addeelaan illee qunnamaa jechuudhaan intarneet irratti deddeemaa jira. Kuni waan bareedaadha. Piraayim Ministeera Kanadaatti dhaamsa kanaa dhaammachuun innis mataa keessatti waan akkanaa hubateetu deemuun ammaasiin warri paartiin isaa amma tana inni irraa filame paartiin liberaal paartiin tuni
hedduu dhageettii hawaasa Kanadaa qubatu wajjin qunnamtii caasaa hedduu waan qabdu paartii nama uummata hedduu uummata immigraantii as qubatu hedduu dhageessu waan ta'eef jecha yaada gaariidha. Ammas Oromoon biyya Kanadaa qubatti bara dheeraadhaaf keessattuu bara 30 dabre 35 dabre kana keessatti hawaasa guddina hawaasa Oromootii fi siyaasa Oromoodha. Uummata Kanadaatii fi mootummaa Kanadaa barsiisuu irratti akka hawaasaatti ijaaranii carraa guddaa waan godhaniif mootummaan Kanadaa caasaan adda addaa waa'ee Oromootii fi haala Oromoon jirtu hedduu keessatti beekan jeetiin hubadha. Waan adda addaa hubadha. Tanumaafuu ammaas keessattuu paartiin ammaan tana liberaal paartiin achitti biyya bulchaa jiru tan Trudeau'n hoogganatuni ministeeronni isaanii hawaasa adda addaa immigraantii wajjin walii hidhata qaban hedduutu ministeera mootummaa keessa waan jiruuf namoota akka Somaalee fa'aa jira kan ministeera achi jiru kan Oromoo ifatti beeku qacellotti beeku. Kanaafuu informaationa gahaa ni argatan jeetii yaada. Dhiibbaan ammaan tana namni Oromoodhaa kan Kanadaa qubatuuni Trudeau takka caasaa isaa takka waajjira isaaniitti dhaamsa dhaammachuu kuni waan positive waan bareedaadha jeetiin fudhadha Bafiqaadhu. Hayyee egaa gara sagantaa keenya isa itti aanutti ceena. Waan kana irra deebifnee immoo gaafa Justin Trudeau'n achi deemanii Itoophiyaadhaa wajjiniin maal godhanii Afrikaa keessaa maal godhanii immoo waan jedhu gaafa jarri isaan immoo achi ga'anii deebi'an waan ta'e irratti immoo dubbachuu hin dandeenya. Mormiinis deeggarsis jiraachuu ni mala irratti ilaalla. Amma gara sagantaa keenya yookaan immoo qophii keenya yookaan immoo ijoo dubbii keenya isatti aanutti ceena jechuudha. Asasa sagalee jira qilleensa wal buqqaatu yaatu eenyu hubatee kana keessa qalbeeffatu dhaggeeffatu asasa sagalee jira qilleensa wal buqqaatu yaatu dirree rifatee kana dhayyeessa mararfatu Watu jira watu Dubbiin garaalito Maaliif fambaatu Watu jira watu Digni lammiilita Maaliif laafatu Watu jira watu Duuti lammii kibbaa Maaliif laafatu Watu jira watu Ayyee yoo isaan Geetaahuun maal jechaa jira waa ta'uu jira jedha dhugaadha waa baay'eetu ta'aa jira biyya keenya keessatti namni hundumtuu quba walitti qabaa karaa bitaan mirgaatiinis namni keenya du'aa jira har'as ta'ee kaleessa numatu wal ajjeesaa numatu wal miidhaa jira akka kootti sirba kana keessatti ergaa sirba kun qabu keessatti ani haala amma biyya keenya keessa jiru saba keenya keessa jiru waan ta'aa jiru hunduma walitti haammatee daqiiqaa 4 daqiiqaa 5 gidduutti waan ibsa natti fakkaata waa ta'aa jira jedha akkamitti ilaalte Magarsa sirba kana? Bafiqaadhu sirbi kun dhiyootana bahe torban tokko amma eega bahee sirba haaraa silaa Oromoon bara duriis rakkoo gadadoo waan keessa jirtuu fi haala jirtu sirbaa fi weedduudhaan ibsatti. Haaluma saniin sirba kana guyyaa bahe waan dhaga'u daqiiqaa 5 keessatti waan amma hawaasni Oromoo keessattuu mooraan qabsoo Oromootii fi dhaabonni siyaasaa Oromoo haalli Oromoon keessa jirtuu fi yaaddoon Oromoon qabdu waliigalatti sirba daqiiqaa 5 keessatti walitti gabaabsee hundee xumuree lafa kaa'e. Keessattuu yeroo ammaa kana keessatti dhaabni siyaasaa Oromoodhaatii fi walumaa galatti adeemsi qabsoon Oromootii fi uummanni Oromoo keessa jiru guddina uummata Oromoodhaa maal keessa jira maaltu irraa irrate maal guuttachuu qaban yoo isaan kana guuttachuu baatanoo rakkoon isaa irra geessu maal yaaddoon uummanni qabu jechuudhaan sirba gabaabatti waa hedduu haasayeetiin hubadha Bafiqaadhu. Dhugaadha. Wanti dhoksuun hin qabne gaama sabni keenya
namni keenya du'aa jira, dhiigaa jira. Caalaa isaa immoo kan dhiigaa jiru, du'aa jiru ammas bitaan mirgaan iyyuu gamaaf gamanaa kan walitti dhukaasee, kan wal ajjeesaa, kan wal madeessaa, kan wal dhiigatisaa jiru namuma keenya. Numatu wal irratti duulaa jira, numatu wal lolaa jira. Wanti kun kanaan dura seenaa darbe keessattis waanuma mul'ataa turedha. Warri biraarree warri ormaallee nurratti barreessaa seenaa jaraa irratti illee waan kana barreessaa turani. Fuula duratti itti deemnee ilaalla waan sana. Waan kana irra deddeebinee irratti dubbachuun keenya hin oolu. Garuu sirba sana irratti bitaan mirga dhaabbattee ijoollee Oromootu lamatu nama Oromoo lama gamaaf gamana ta'anii shugguxii walitti baasanii, qawwee walitti baasanii wal ajjeesuudhaaf walitti aggaamu. Dhufanii walaammatanii immoo deebisanii wal ciniinu. Waan kana waan dhugaadha. Kan du'aa jiru ammas ilma kan dararamaa jiru, kan du'aa jiru ammas ilmaan Oromoo, ilmaan hiyyeessaati. Warri gamana ta'anii taayitaarra ta'anii ijoollee Oromoo gadi erganii Oromoo biraatiin wajjin wal lolchiisanu, ilmaan jaraa du'aan jiran, dhumaan jiran, kan warra biraa hin beeknu. Garuu numatu wal fixaa jira, numatu wal madeessaa jira. Tokko kana eessa geenya kanaan eessatti nu geessa? Dhugaa bitaan mirgaan inni jiru qawweedhaan mo'achuun, nagaa barbaanne qawweedhaan fiduun, bilisummaa barbaadame kana qawwee duwwaadhaan fiduun hin danda'ama. Inni bilisummaadhaaf lolus qawwee duwwaadhaan bilisummaa kana fiduun hin danda'a jedhee yaadamoo inni immoo taayitaarra taa'ee nagaa buusuudhaaf lola jedhu kana amma dhugaa qawwee duwwaadhaan nagaa fiduun hin danda'ama. Yaalameera waggaa baay'ee biyya sana keessatti mootummaan darbe hundumtuu yaaleera. Gootota keenya, namoota keenya ol baasanii addabaabaayii irratti fannisanii har'aa jalqabee dhumeera jedhanii warra kanaan immoo mana hidhaatti galchanii miira irraa kutanii, harka irraa kutanii, isaan kan ajjeessanii har'aa jalqabee dhumeera, xumurameera, dhummi jaraa kun Oromoo kun dhaabbateera jedhanii tura. Ammas kanumatu deemaa jira. Dhumuu hin danda'u wanti kun karaa kamiin iyyuu, karaa qabsootiinis immoo argaa jirra. Ati na caalaa beekta Magarsa, qabsoo keessa turte, ijoollummaa kee keessatti qawwee qabattee bilisummaa Oromootiif namoota lolaa jiran keessaa si'i. Ammam akka badaa ta'e hin beekta. Qawwee qabatanii bosonatti galanii loluun. Anis amma tokko qawwee qabatanii bosonatti galanii ala bulanii roobaaf aduudhaan dararamanii beela'anii dheebatanii loluun ammam akka inni cimaa ta'e hin beeku. Ilmi namaa yoo rakkatte malee, yoo cinqiitti taate malee waan kana keessa hin galtu. Qananiidhaa jettee ittiin deemtu waan kana keessatti. Achiinis rakkatameeti kan itti deemamaa jiru. Garuu eessaan iyyuu nun geenye wanti kun maaliif hundumtuu xinnoo gadi bu'ee karaa nagaatiin taa'anii haasa'anii tokko kennu. Yeroo ammaa walii galteen kennanii fudhachuudha, give and takeidha. Karaa kanaan akkamitti walitti deemuun dadhabame. Namatu sammuu qabu jira bitaa lammaniyyuu. Sammuu kana yoom ittiin hojjanna yoo nagaa irratti buusuu ittiin hin dandeenye. Waan kana yaadaan yaadni koo amma sammuu kootiitti garaa qulqullummaan mokorraan haasa'aa jira. Dhiiguunii fi du'uun lammiilee keenyaa na gaddisiisa. Kanuma kan amma yoomitti itti deemna kana. Yoom dhaabbata du'uun keenya, yoom dhaabbata boo'ichi keenya. Waan kana maaliif hin dhaabnu waan jedhu kaasuma barbaadeetanii waan kana irratti sirba sana keessatti kanuma na yaachisiise jechuudha. Sirba kanatu amma na samman dubbadhu na godhe jechuudha. Kanaafan mee ati waan kana irratti mee waan jettu immoo jedhiiti itti deemu. Tole Befiqaadu tole. Sirbi dhugumatti wahuma haala ammaan tana Oromoon keessa jirtu. Keessattuu karaa siyaasaatii fi guddina adeemsa siyaasaa keessa jirtu hunda calaqqisaa. Wanni yaaddoon guddoon namatti ta'e ammaan tana eega jijjiiramni amma ni dhufe takka riifoormii dhufe jedhamee dubbatame kana dhaabonni siyaasaadhaa kan hidhannoo qaban Oromoo qofaa miti. Dhaabonni biraatis warri hidhannoo qabaatan turani. Isaan san hidhannoodhaan warri biyyatti galan nama fakkeenyaaf Arbanyoo Gimboo Sabaatti jaanii kan jiru jira. Haga qabaniifuu gaayadaan qawweedhaan lolla jaanii warri jiran warri Tigireetiinis jira.
akkasuma ammallee warri Ogaden Liberation Front jira OLF ABO jira jarreen hidhannoo qabu kan duraan biyya ollaa taa'ee qabsoo goonajuu warreen akkanaa kanaa jira kabiraa jira san hundinuu biyyatti galanii karaa isaaniitiin karaa bulchiinsa naannoo isaaniitiin rakkoon hiikkatteef jirti. Kanuma Oromoo kana rakkoon guddaan jiru maali wanni kun maaliifi Oromoo keessatti rakkoon akkanaa ta'udha. Keessattuu warri ammaan tana aangoo qabatee biyya bulchina jiru nama Oromootiif hin jechaadha. Oromiyaa keessatti akkamitti ijoolleen Oromoodhaa ifi walloltee wal ajjeefti waan hedduu nama yaaddoo namatti ta'aa jira. Kunis dhugaa kan tokko nu galaallu yeroo riphee lolaan tokko kan kaayoo takka irratti bara dheeraadhaaf cichee ni lola jiru yoo haalli jijjiiramaatti dhufe gamaa gamana bubbutamuun waan jiraati hangan tasgabbooyinatti maaliif sammuu namaa tana sammuun teeta qawwee qabattee bara dheeraadhaaf bara 20 bara 30 daggalakee deemtee Oromiyaa walabaan bilisoomsa jettee yoo yaaddu taate ammaan tana kana nagayaatiin qabsoo goone jechuun nama san hanga inni yaada san fudhatullee wanna gufuutti ta'u dadarkeessuun ni mala. Gara biraatiin ammaasiin biyya Itoophiyaa kana keessatti filmaanni nagayaa hin ta'u yoo kan yaadni jiru kunis sammuu namaa kan jiraate sunis akka qawwee lafan kennillee nama ni godha. Egaa waa adda addaatiitu akka qawwee lafa naman qawwee hin dhiire nama godha. Garuu maataatu gaafiin guddoon jirtu maaliif Oromoo qofate maaliif saboonni biraa rakkoo isaanii kana nagayaatiin hiikkatee Oromoo qofatti hafteedha gaafiin guddoon. Kun egaa wanni guddaan amma itti deebi'u kaafte namni dura qawwee qabatanii daggalakee deemuun sadoodhaa miti wannan taatu badhaadhaa miti guddinaa miti qawwee wani deemuun rakkoo guddaa ifiifuu daggalakee deemuun qabbana keessa ciisuu rooba keessa deemuun ifiifuu rakkina guddaa namni yoo jabaatte malee qawwee fudhatee daggalansiina jechuudha. Kanumaafuu wanni godhamuu qabu rakkoo jirtu amma keessattuu ijoolleen Oromoo gamaa gama dhaabbattee akkuma sirba sanarratti wallee sanarratti agarratti waliin dubbataniitti wal ta'anii lafaa ka olii ka'anii shugutti olii qabatanii ammas waliin gattaan. Wanni sanii haaluma ammaan tana mooraa qabsoo Oromoo keessatti dhaabni siyaasaatii fi mootummaan jirtu wal jidduutti tattaa'aa ture gara biraatiin ibsaa jechuudha. Kanumaafuu wanni guddaan jiru keessattuu Oromoo keessatti walumaa galatti akka biyyaattis akka amma dura beeknuttis qawweedhaan namni nama mo'achuu kan dandeenye gaafa Afrikaa keessatti irra geenyee jirra hubannee jira. Keessattuu Oromoo gidduutti wanni qawweedhaan wal mo'uudhaa takka illee numa hin jirtu. Maaliif aadaan Oromoon qabdu aadaa gatta'anii waliin mari'achuutii fi rakkina hiikkachuu aadaa xiqqoollee taatu sin gadaallee nu harka badee hafu xiqqoo xurree waa xiqqoollee taatu wanni hulluuxee as dhufte Oromoon gatteessee gaaziyyaatti rakkoo isaanii hiikkachuu waan jirtu jecha qawweedhaan rakkoon Oromoo gidduutti ni hiikkatti jee namni deeme furmaata hin ta'u. Amma gaa furmaanni akka itti argamu an akka nama bafaqaa dukkaanee wanni kun hedduu waan nama yaaddeessu jecha mootummaa fi jara gaara keessaa qawwee qabu san duwwaa osoo hin ta'in namni dirqama kana fudhachuu qabu dhaabota siyaasaati. Warra amma hooggansa jee walitti dhufee akka dhaabaatitti wanni hojjetu kanaatu dirqamni guddaan gubbaa jira mootummaa qofa osoo hin ta'in. Isaan kuni gatta'anii mootummaas dabalatanii namoota hunda manguddoof waan jiru dabalatanii waan kana adda durummaadhaan akka fardiitti akka barbaachisaatti hubatanii gatta'anii dura ijoolleen waraana fudhattee galakee isaa qawwee fudhattee loltuun maal barbaaddi gaafii jettuu addeellaan barachuun barbaachisaadha. Maal wanni isaan irraa irratti maal wanni isaan guuttachuu barbaadan maal barbaadan waan hoogganoonni dhaaba siyaasaa Oromoo Finfinnee taa'ee mootummaa bira taa'ee godhaa jiru ta ijoolleen san dhabde maali ta isaaniin guutamin maali waan jiru addeellaan dhaabonni siyaasaa ifatti adda baruun barbaachisaadha. Amma yeroo adda addaa Oromoota gidduutti namni Oromoo wal ajjeesaa jira jaal. Waan ijoolleen qawwee qabattee waraana bilisummaa Oromoo jettee deemtee loltu sanni barbaaddu hawaasni fi namni irratti walii galaan jiru ifaa miti. Kanumaafuu wanni guddaan jiru dhaabonni siyaasaa dirqama kana fudhatanii osoo ooleen bullee mootummaa wajjin akkasuma ammallee caasaa manguddootii fi hundaa wajjin waan kana adda durummaadhaan fudhatanii haala kana tasgabbeessuudhaaf hara nagayaatiin fixuudhaaf murteessaadha. Yeroo ammaa kana keessatti Oromoo qawweedhaan wal ajjeesaa filmaataa fi dimokiraatikaal eleekshinaatu filmaataa deemechuuf waan malaa miti. Fakkeenyaaf bikkimmaan tana rakkoon jirtu naannoo Wallaggaa. Haala amma jiru san keessatti filmaata akkamitti deemuu ta'a yoo haalli san nagayaan argatin
filmaanni deemus jiraachuun ta'u. Kanaafuu mootummaa duuba osoo hin ta'in warri siyaasaattis waan kanatti yaadanii akkuma ammaan dura nagaa uumuudhaaf tattaafanitti adda dhaabu osoo hin ta'in ciminaan waan silaa ta'e itti tarkaan fudhatanii rakkina karaa nagayaatiin hiikuu duwwaadhaatu fala malee nama shanillee maan ta'an daggala keessa namni hafnaan rakkisaadha fakkaatu nama daggala keessa jiru qawweedhaaniin balleessu jechuun waan salphaadhaa miti waan barbaachisaadha illee miti maal ijoollee Oromoo tan daggala keessa jirtu nama Oromooti nama garaagarummaa waliin hin qabne nama Oromooti isaan sanii wajjin gatta'anii haasawanii rakkina eeggachuu dadhabuun waan baasaati tana mootummaa qofatti dhiisuu osoo hin ta'in manguddoon Oromootiif keessattuu dhaabonni siyaasaa Oromoo waan kana maaliif irraa suuta deemaniitu naan galiin malee isaan tarkaanfii cimtuu fudhachuun barbaachisaadhaan jaabaaf gaadhu. Hayyee galatoom namni sammuu gaarii nagaa qabu kanuma yaada. Yeroo amma namni kamiyyuu lolan nu baasa dhaqii loli dhaqii du'i namni jedhu lolatu qawweetu fala fiduu danda'a nagaa buusuu danda'a jedhanii yaaduun baay'ee rakkisaadha karaa kamiiniyyuu bitaan mirgayyuu taanaani. Kanaaf akkuma waliigalaatti waan kana irra deddeebinee dubbanna fuula durattis irratti haasofna dirqamas qabna waan kana irratti dubbachuudhaaf dirqama lammummaas qabna. Irra deddeebinee haasofnaa beektota biraallee itti daballee finnee yaada isaanii karaa lamaniin iyyuu akkanuma qoodan gochuudhaaf yaalla. Akka waliigalaatti garuu uummata nagaa kana jeequun haa dhaabbatu. Kuni akkuma dhaadannoo keenyaa ta'uu qabu. Bitaan mirgi qawwee keessan lafa kaa'a. Sa'aatii asaa wal najjeessina uummata nagaas hin jeeqina. Nan deeggartu ati abaluun deeggarta jedhamee namoonni mana hidhaatti namaa jira. Nan deeggartu ati abaluun deeggarta jedhanii namoonni karaa lamaniiyyuu bitaa karaa lamaniiyyuu du'aa jiru. Namootuma keenya jarri kun. Wanti kun dhaabbachuu qaba. Seenaa keessattis waan nama gaafachiisudha. Waamichi nu dabarsuu dandeenyu karaa keenyaan akka namni tokkotti akka namoota obbolaan keenya achitti du'aa dhiigaa jiranutti kan dabarsuu dandeenyu kanarraa qawwee keessan lafa kaa'a. Qawweedhaan nagaan dhufu abadan hin jiru. Kanuma jennaarraa fuula duratti immoo kanuma kanarratti irra deddeebinee haasofna keessummoota biraatii wajjiniinis immoo walitti finnee yaada jiru walitti haasofna. Akkuma sila jalqaba irratti dubbanne dhaggeeffattoonni fi daawwattoonni keenya yaada qabdan sagantaa kanarratti ibsuudhaaf hin dandeessu kottaa hin haasofnaa mari'annaa. Amma jiru namni 10 namni 15 yoo nu dhagaye yaada keenya yoo dhagaye yoo gurra buufne gaariidha haa fudhatu isa dhiisu namni 30tti 50tti dubbanne namni 10 namni 20 yoo yaada keenya fudhatee jedhee gaariidha dirqama keenya baatuma jirraa jechuudha teenyee wal ilaaluunis barbaachisaa miti dafnee loluu hoo dhabaannes lolatti illee hin amannu karaa nagaatiin walitti dubbachuun barbaachisaadha. Yaada kan qaban kanarratti yaada gumaachuu yaada kan ilmaan namaa addunyaa kana jijjiiree asiin ga'e qawwee miti sibiila miti yaada wanti humni guddaa kan qabu yaada keenya irratti gumaachinaa egaa saatiin keenya yeroon keenya deemaa jirti sagantaan keenya asirratti xumurraa dhaggeeffattootaa fi daawwattoota qophii kanaa yookaan immoo Risaa Miidiyaa anii fi obboleessi koo Magarsaa Boonaa waan nu wajjin turtanii fi isin galateeffachaa sagantaa keenya isa taanutti immoo amma walitti deebinutti bakka jirtanutti nagaa ta'aa nageenya biyya keenyaaf saba keenyaaf haa baay'atu jenna nagaa. Asasa sagalee jira qilleensa wal buqqaatu yaatu eenyu hubatee kana keessaa qalbeeffatu dhaggeeffatu asasa sagalee jira qilleensa wal buqqaatu yaatu birree
rifate kana dayesa mararfatu jirare merre barbadu nan argare jirare jirana lamiki am furure watu jirawatu Jupping karalito malisi fambatu watu jirawatu digni la milita malisi labatu watu jirawatu juti la mikipa malisi labatu watu jirawatu digni la mikiya malisi labatu watu jirawatu malisi labatu watu jirawatu malisi labatu warri mana tokko ijaru sita walin samu warra wal nyaatu gidduudha silaa nyaatu otoosi wal ibdanu aduun kun nutti dhiite akkanu nyaanne bineensa foola fabariite Lamminko ta'uun qabu dirree tapha siyaasaa walitti kan darbattani kubbaa miti rasaasaa lamminko ta'uun qabu dirree tapha siyaasaa lamminko ta'uun qabu dirree tapha siyaasaa watu jirawatu jubbin karaalito malisi fambatu watu jirawatu digni la milita malisi labatu asasa sagale jira qilleensa wal buqqaatu yaatu eenyu hubate kana keessa qalbeeffatu dhaggeeffatu asasa sagale jira qilleensa wal buqqaatu yaatu birre rifate kana dayesa mararfatu jirare merre barbadu nan argare jirare merre barbadu nan argare watu jirawatu jubbin karalito malisi fambatu watu jirawatu digni la milita malisi labatu watu jirawatu juti la mikipa malisi labatu watu jirawatu digni la mikiya malisi labatu watu jirawatu malisi labatu warri mana tokko ijaaru sita walin saamu warra wal nyaatu gidduudha silaa nyaatu otoo kana beektanu bineensi nutti seene sababa keessan warruma golfaa kan goone sirbinara dukkube dibeki yanasasa tinachasa kamina nakamitti gadi ciisa lamminko turakkateni bochaatiyesa lamminko turakkateni bochaatiyesa digarra dhaabatte miilli tarkaanfattu nabarraa dhalatte maadhabdee rifaatu